daawwattoota fi dhaggeeffattoota prime media kuni sagantaa keenya kan torbanii kan prime logiti guyyaa irraa arfan keenya deebinee argamneerra har'a bakka Dr. Jamal Nuke Zanjiru, Engineer Gaisha Weda, Dr. Marikos Pakuto, Debrane Galato, Anitolera Bayanati, Canada Ra, Undung Zani Americana, Marie Kenya Tifufna, Marie Kenya, Haala Yeroo Rattaatu, Haala Yeroo Ratta Kittaatu, no, Wambiya Kisati De Majurukana, Akamiti Ilala Jira, Fakenya, Akamiti Ilala Jira, Wanda asporan jiru moma akkamitti ilaalaa jirra kan jedhu irratti xiyyeeffanna sagantaa keenya egaa yeroo hundumaa ani hangafarraan jalqabaa yeroo tokko tokko dubartoota irraa jireen torban darbe jalqabee Dr. Marikos irraan jalqaba. Dr. Marikos, torban darbee waa'ee waraanni eegalame reaakshinii keenya wanni taanee turre har'a sadarkaa ammanni irra jirutti torban kana waan ta'aa jiru irratti mee waa'ee waraana kana waa'ee je olant motumani sera kabachisu olantuma sera kabachisu fi tarkan fi furata jiruda namon ba yeren garu warana tplf warana motuma federala jerama jedu garu isuma motuman jeduni tarkan fi olantuma sera kabachisu furata ma jiru kana fi debi tplf akamin la la jirtu durandurse galatoma saganta kan amas ko kopestani umata kenaf yokin hala biiti kesi jirturatti mariacho wan dihanef akatan wan kanetilalu lolli lola yokin war kajeda mukune afan english it in war afan amarat in tornet afan kenanamo lola jenukuni lammi ofi jiddut biye ofi kesatti lolli akana kun hindem sifamu sila dinni biye ala dinnini argitani womatakka wan takka hida walittin qamne lamumma walittin qamne danga cabse yeroseenu ummanni biye sani lammi biye sani kanit lola wanjiramu kana argitani tirmatu ofirra cafe zanjecho kunammo biyyi Tigraayi akkuma beekamu biyya Itoophiyaa kana keessa rijinii tokko yookiin maal jedhama afaan oromootiin amma akka killil jedhan san rijin jedhan san naannoo tokko biyya tokko jechuudha. Biyya ammoo seera federaalaa jalatti bitti tun akka biyya takkaatetti seera haa tollu haa hammaatu hajabatu halafu sera parlaman yokin serri federala bulchinsa sarara qabuto kujalatti biye bultu kesa takka bulchinsi nanno Tigraayi akuma bulchinsa nanno kami yu nanno oromia nanno amara nanno somalia nanno sidama nanno yokin kibba ummata kana wajjin wol fudate seran motumma Ethiopia federal Ethiopia kana jalatti hala jiru sila ummata geegessu qabu akuma beeknu garu wogga diddami torba diddami la wogga lama kana andura jechu wogga soddoman arman dura darban kana keessatti murni amma naanno Tigraayi bulchukuni murna biyya Ethiopia kana guutu haala amma nu irra deebinee dubbachuun nurra hin jirretti ibsuun nurra hin jirretti bulchaa tures walumaa galattu lammiin Itoophiyaa ta'an hundinu ummata kana ofirraa kaasuuf ofirraa faccisuuf sirna bulchiinsa yookiin poolisii isaan itti deemsisaaran kan ofirraa dha'uufi namni gaaratti galee biyyaa baqatee rakkoo hedduu keessa ummata dabarse yeroo ummanni kunini yookiin gareen kun akkuma jiranitti ka'anii gara naannoo Tigraayi dhaqanii akka mootummaatitti meeshaa armaan dura guurratanii humna armaan dura maallaqa armaan dura guurratan kana qabatanii mootummaan kun achirraa ka'uu isaaniititti xiiqii qabatanii
biyyatti tana kara digumsa irratti kara ta'enu strategy garagara fayyadamani motumma amma reform jedhamu kana dadhabsisani deebani biyya kana angos argatani biyyas digani irratti dalagaa turani kanaaf motumman yero amma akkuma beekamu yero dheera woggoota lamaanni fudhakka darban kana kara garagaraatiin ummata kana wajjin wal dhiibaa bahee jira waan keessa darbine ummanni Itoophiyaa ta'ee ummanni addunyaatis ni beeka karaa araaraatis karaa wajjin haasa'uutis sirnaan biyyattii tana reform goonaa wajjin deemnaa jedhee mootummaan waan barbaachisu hunda godhee jira deebii akkamii akka isaan deebisaa turan argaa turre mootummaa kana hin beeknu mootummaan kun hin jiru mootummaa kanatti jalatti hin bullu jedhanii akka naannootti tokkooti jechuudha akka biyyaati osoo hin ta'in mootummaa kanayyuu hin beeknu mootummaa bal'aa Itoophiyaa federaalaa kana hin beeknu nu ofitti mootummaadha barbaan nun cinna yoo ta'an ammoo humnaan irra deemne mootummaa kana fudhannaa jedhanii dalagaa turanii kana hunda obsaan ummanni Itoophiyaa mootummaa iyyuu miti ummanni Itoophiyaa ilmaan isaa itti gabbaraati kan isaan irra deemanii civil war kaasuuf jecha zarii tokko addatti kaasanii zarii tokkoon ficcisiisaa haga dheengaddaa diresii wallagga keessatti waan ta'ame ni beekna biyya garagaraatitti Benishaangul, Metekel, naannoo kanaaf lolli kunin lolaa miti yookiin it's not a war heera eegsisuuf naannoo kana seeratti deebisuuf akka naannoo Oromiyaa naannoo Somaalee godhuuf mootummaan federaalaa tarkaanfii fudhate ummata kana shororkeessitoota jechuudha akkasitti farajamuu qabani maaf biyya shororkeessu waan jiraniif murna kana waa'ee murnaati amma murna kana achii kaasanii seeratti dhiheessuuf waan dalagamaa jiru jedhee fudhadha. Galatoomaa Dr. Maarkos adda biraan gara kennu fa'a. Mee akkaataatti uummati biyya keessaa hiriira ba'ee horii buusee sangoota kennee hoolaa kennee re'ee kennee akkaataatti keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti keessumaa kan naannoo Oromiyaatti jedhu maaliif dhaabbileen poolitikaa Oromoo illee namoonni uummata kana gaayidii godhan jiru kanuma mootummaati kan bannee ta'u. Haala kanaallee daaspooraan illee namoo uummata Oromootiin akka inni waraana kana deeggaru namni inkarajii godhallee hin jiru. Usuma mormiin amma kana jiru utuma dhaabbileen poolitikaa maqaa fi achi keessa jiran illee ibsa baasanii uummataan diina keessa waggaa 27 kanarratti duulaati nagaa argadhaa jedhu tokkotti hin jiraatin waamichuma mootummaan godheen yeroo akkas deebii kennan yeroo akkas. Qabeenya ofii jaalala ofiitiin qabeenya ofii kennan yeroo akkasitti argite baay'ee argeera OBN irratti uummanni amma dhaadatu hin fakkaru onneedhaan baay'ee wanni ta'etu jira. Kan ragaadhaanii waan biyya keenya keessa firoota qabnaa hin hubannaa hin arginaa kan miidiyaa irraa arginu caalaa kan uummata irraa dhageenyu jira. Kun uummata tokkoomsee uummanni tarkaanfii mootummaan federaalaa. wayyaanii nama nyaataa irratti fudhatu kan akka deeggaran godheera jechaadha. Kun maalirraa madde akkamiin uummati kun eessa jiramee akka kanaan dura dhaabbileen poolitikaas aktiivistootnis daaspooraanis miidiyaan Oromoo jedhamu jirutti uummanni kun ageenisti mootummaati faallaa mootummaati miliyoonii 50 mootummaa wajjin hin jiru kan jedhutu ture jechaadha. Amma deebii uummanni kennaa jiru kan akkamittiin lafa ilaaltaati adda biraan. Calqaba wanti biyya alaatti diyaasporaatti fi miidiyaa diyaasporaa irraa dhagahamuu fi odeeffamuu fi qabatamaa wanti biyya keessa deemu garagara. Yeroo biyyatti deebisuun bilbilee gaafannu waan biyya diyaasporaatti isa haasa'amu kana nuyi quban qabnu jiru. Calqaba uummanni waan biyya keessa jiru akkaataatti jiru isatu beekaa jechuudha. Kabiraa moo uummanni Oromoo keessattuu waa'ee diyaasporaan maqaballeessi seenaa darbeetti himaa ture. Afaan faajjessuudhaaf gaafa jijjiiramni kun dhufu gaafa muummichi ministeeraa Dr. Abiy itti gaafatamaa biyya sanaa ta'u Oromoon qabsoo isaatiin har'a as gahuu isaa gammadee kan simate hedduudha jechuudha.
akkasabatti warri siyaasaamo tarinu tuqabsoof neefta u mala garu warri siyaasaamo afan fajjitti deebi'an afafajjin isaan deebi'an maalidha sirna kana sirna duri sirna naftenya guran again jijjira makana fi gare jijjira makana adeema jiru motumma kana fuudani motumma kana dura guran again kanin arginetti maqansani jechuudha isa kuni waan amma adeema jiru waan maqaballeesin kara aktivistoota oromoo fi warra siyaasaatiin adeema jiru kana ummanni waan humateenatti fakkaatachuudha maali fi dinni inni beeku dinni waliin jiraate dinni amma ofarkaa qabu wayyaanee ta'u ummanni oromoo akka gaaritti beeka jechuudha waliin jiraata gatee ta'eef madaasa ofirraati irra jira madaansa irraati dhaataa jira kadarbe miti ka ammaati kan qoree miti haaraadha kana biraani gidira warri sirna qabloonni ku warri tippeleef kuni bakka bakkatti ibidda isaan qabsiisan bakka bakkatti kan isaan lafa kaahanii kan isaan qabsiisanii deeman okka'u kana ubannoo sana horateeraachuudha ubannoon sun eessarraa dhufe ummanni kuni gidira shororkeessummaa ittiin ummanni wayyaanee kun sirnarrattis dhufe ni beeka akkasumas immoo innaa bulchaa turellee gidiraan ni godhe ni beeka kana boodallee oromoo kana dura isa gargaaree aangoodhaan isa gahe araatkiiloodhaan isa gahe ani na yaada bara kana dura wayyaaneen biyya seenaan ijoolleedha biyyan ture magaala ambootti akka wayyaaneen hin seenne arsaa guddaa ummanni godhe haa ta'u arsaan godhamellee wayyaaneen kanuma keenya kan afaan dubbatanii warra keenya waliin dhuftee aangoo mootummaa biyya sanaa dhuunfatte idda dhuunfatte booda kan isheen calqaba gaditti teessee oromoodha jechuudha muuxannoo sana qaba ammas warri wayyaaneen ergitee yookiin immoo maqaa oromoo qabatanii wayyaanee duukaa dhaabbatanii saba isaanii haqa isaanii gurguranii ummanni galeef jechuudha dhugaatu isaa galee ummanni wayyaanee aangootti deebisuudhaa fi alli oromoo tokkittiin dhiigashii gannaquu akka hin qabne lubbuushii baasuu akka hin qabne amma isaanii galee jechuudha ummataaf dhugaatu galee dhugaa sanatu manaa baasee jechuudha afaan faajjii warri aktivistoonni tokko tokko godhanii fi miidiyaan tokko tokko godhuu fi warri siyaasaa godhan osoo hin taane haqa jiru dhugaa jiru kan keessa jirutu isaanii fi galee isaanumatu isaanidha keessa jiraachaa jiru ummanni nageenya barbaada ummanni tasgabbii barbaada garuu meeshaa bakka adda addaatti qabamu meeshaa bakka adda addaatti dhukaa'u ibidda bakka adda addaatti kanaa wajjin hin jiraachaa jira ummanni argee jira ummanni nuffee jira ummanni nagaasa barbaada jarri kun nageenya isaanii nageenya naannoo isaanii kabachiisanii ofii isaaniiti naannoo isaaniitti mootummaa ta'anii naannoo biraa dabaree dabareedhaan ibidda qabsiisa kan naannoo hunda kan walaayittaas fudhachuu dandeessanii kan sidaamaas fudhachuu dandeessanii oromiyaa keessa beenishaangul keessa bakka bakka gaafa xinxalamuu fi gaafa qoratamu harkuma warra shororkeessitoota wayyaanee kana jechuudha wayyaanee fi ergamtootatu biyya balleessaa akka jiru ummata balleessaa akka jiru aangoo tasa dhaban itti deebi'uudhaaf deebi'anii isaaniin gidirsaa jiru hubatanii keessattuummoo wanti ta'ee raayyaa ittisa biyyaa isaan keessa jiru kan isaanii qotaa jiru kan isaanii aramaa jiru kan isaan keessatti fuudhee jireenya godhatee jiraachaa jiru isaanuma keessatti adda baasanii oromoo fi amaara ajjeesuun isaanii qaluun isaanii waan arganii jechuudha. Kana qofaa miti kan dijjuu kanammoo akkuma argitan Eertiraas rukutaniiru Baahirdaarii rukutaniiru Gabdarii rukutaniiru bakka bakkatti kan isaan godhan argaa jira ummanni jechuudha wayyaanee lammaffuu ofitti deebisee gidiraa isaanii baachuu hin danda'u kanaaf ummanni ka'ee dhugaadhaaf dhaabbateen jedhan. Tole galatoom jiin argaa ishaa gara kennu fa'a. Mee loojikii kamiin
maluma kamin ishabu makamin yero amma woyanen yo moyo survive gode umna federalisto ta waliti jare motumaje umsad abe oromo afgargar ta tajina me yadam malivi woyanen umna haramiti kumna arawzu ta eti gomsu denda woyanen saganta haraba fatemiti saganta haradu ba fatis gomsu denda saganta madurkab woyane mo gadi dami torba ke oromo ke sedeme oromo kan la fatti tumature jartan jenne jartin jenne jollen jenne kan salpisature kan oromo biyare kan oromo manahidatti gidirsature kan millarra kute digale kan bakabute insani irionni no ibennulle bakabute insani kan imbekamne nama akagodature logiki kaminitu oromoni isani degere motumman kuni motumman doktora bigegge kufe oromo da buafi da jeda metu e dasboran kuni kana de gerufi kame me akamela da me kana jiral gasha ore galato me o botalera ai kanje tu barbar wanti gudda malenni duandurse akamitti bakka kana genye especially kale che hundu kenye mbek uyat iman oromo dibaturba shantama ibba andam harko yanetin plus sabni oromo more than 20 years ogadi dama all worri bosana kessa jiran har bur ufani ja kanarra cunqurfo ma kessa nuba san jirani egatra ijollen oromo har kaduwala itisentet jirti hatuwan namanya ta wanta kana ofra arite ichad na wanti gudda tokofa bakasan kan genye tiga ilman oromo den troye na kan ad ibrahim rote tojo wal kabate chada wanti gudda samni oromo harra gadebe motumma kan de grajuru akka yadat kan kanu barbadu itdu etu arkadu waran onnedan amma dr abif jaras kes jara wajju wal gargarani jira kan jijira kan ega fidani boda malta warra siyasati fcharra kenani laludaf tukumma jarata kuboda jolen bekum sabudda urun qabatin kan ijarti kana gara science tijirani yada tigurgurani akka siyasara tirmatan qarraken nefitroni ogala maflal tijol ilman oromo jarjara kan ufani biyetti galani tokofa tukumma oromo jarata kuboda jolen harka duwafi bekum sabudda urun qabatin kan ijarti san jiksurati ti gari jeren jachar lamata egasan ufani bod mal argani kanjedus intare ofitilale samni kenji wan arge jijjerama kanas akamita kafedi wan bekuf enyu wajju wal gargara kafedi wan bekuf bodo kubar uga bakajirtu wan baref karantu wan ufani tfakatu ko fajjar gara gafina gafati tondo mo yichada wayane ogadi digdama ol federalism ida political principle in kiya federalism ida chatu te yichada garu ogadi digdama shankeset samni gudda kan dararam manni hida ethiopia oromo mati kan jede siya abraham fi dr brown nagda manni hida ke sobani manni hida ethiopia afanisa garab afan oromo ti jiramu daf kan jede sab nam oromo ti mumti kada hunde ke sen university yichada tokofa akumbe kamo biye to keset economical structure political structure if social structure kan jira mujira gara to kofa economy dan orun yari nusama ture siyasa walqabatemo federalism ida siyasa oromo da afkantaw federalism yani afani ngaru akka guddat ethiopia keset federalism san kan jalet kan derama ture kan du'a ture kan atama ture yero hama kan debers akka sab oromo tinjuru ture wan kanatif akuma adebranjetet wonni kun history moti jarato kudura moti kante hanga amat trauma kesejer nema mekatte damne guyat nema dibator bet damne kanaf ani baye kan negadisisu namni tok nema teeto nema sammu qabate nema oromo tee wayani akkanamat namni sammut firatu uganjira ni oromo de to yadu kanaf wayanin
warra federalizimii ijaaruun ta'in farra federalizimiiti akka dhugaatti jechaadha. Maalifiini federalizimii san jalatti hamaa guddaa yeroo hamaa yeroo dukkana keessa kan dabarre jechaadha. Hanga har'aatti madaannoo keessa jira jechaadha. Kanaaf tokkoffaa sabni Oromoo saba maayinooritii mooti. Saba xiqqaa oolu taane, saba abdiin qabaanne oolu taane dhugaadha. Abdii biraan qabaanne saba biraarratti maxxanneetti siyaasa nuu ta'u ijaarra. Gara tokkooti Oromoodhoof hin jenna. Gara tokkooti nuti abbaa dimokiraasii abbaa gadaatiif hin jenna. Gara tokkooti nuti saba guddaadhoof hin jenna. Saba guddaa taane egeree keenya ijaaruudhaaf jara kaleessa nu ajjeesaa nu saama ture of gadi cabsinee ani dhugaan jedha kuni baay'ee nama qaanessa. Saba guddaa taane saba hattuu nu fixaa turretti deemnee maxxanuun keenya kuni dhugaan jedha baay'ee nama gaddisiisanna. Kanaaf ani yeroo hunda kan jedhu maalinni sabni Oromoo duubatti deemee yaadannoo irra jira. Dooktar Abiifaa gara aangootti egan dhufin dura maal keessa turreeyyu? Eenyutu maal nu godhe? Akkamitti jijjiirama kana finne? Maaltu maal nu godhe? Jijjiirama booda hoo warri ala taa'etu anas ni beeka jechaa ture maal nu godhe? Akka guddaatan Oromoon bakka kana kan ga'e har'a ingiriidiyant wanti guddaa bakka kanaan nu ga'e tokkoffaan tokkummaa Oromooti. Shawaan hoodu Harargeen hin ka'aa tureyyu waggaa sadii dura jechaadha. Waggaa afur dura. Ijoollee Wallaggaa Arsiif baala keessa waa tokko rakkoo tokko malee akka Oromootti ijoollee Arsiif Wallaggaa warra baalee wajjin wal hammatte akka Oromootti diinarratti lolaa turte jechaadha. Innaa kanaaf tokkummaa ijoolleen harka duwwaan ijaarte san gara saayinsiitti jijjiiramni nuti nama siyaasaa ta'uuf eegaa ofiin jedhani waan san ijaaruurra nu cabsaa turan jechaadha. Jarumti keenya kun jechaadha. Amma wayyaan irratti amma wayyaan wajjin hojjechuudha kan yaalaa jiran kun jechaadha. Kanaaf duubatti deemnee haayaan maal keessaa akka dabarre injifannoon kan uummataati. Uummanni injifannoo nuti fide jechuun isarra jira. Malee eerpoortii fi gara eerpoortii fi nagaadhaan namni gala. Warra kaleessa nu ajjeesaa ture wal hammatanii laaqana nyaatanii warri gara maqaleetti gale isaanii wanti nuti jijjiirama kan nu fide jechaadha. Kanaaf sammuu keenya naa fayyadamuun jedha. Kan hojii jechuun barbaada. Galatoomuu obbo Toleera. Gaariidha. Dr. Maarikos gara keessaniin dhufaa jira. Namoota tokko tokko wajjin gaasofnu by the way namoota yaada addaa qaban hariiroo gaarii hin qaba. Akka Oromootti Oromummaa waliin qabna. Yaadi immoo yaada mataa kootiiti. Kanaaf isaayyoo na fageessa malee ani fageessa hin beeku. Namoota tokko tokko wajjin wal falmina. Wal falmii kana wanni loojikii amansiisu tokko fiduu dhabu wal falmina namoota firatti namoota boodattis hin aaru aariidhaaniti gara arrabsootti fiigu waanuma akka maayini badhaadhina paartii badhaadhinaa kana namoota geggeessan kana akkuma OPDO duriiti jedhu utuma inni biyya geggeessu utuma Oromoon tokko piraayim ministeerii ta'e Oromoo biyya geggeessu isuma dura OPDO wayyaaniin geggeessu yeroo Mallas Zeenaawii fa'a piraayim ministeerii ture jana jedhanii falmu. Kun waan dhugaa miti beektee Abiyyiin jibbuun Abiyyi dogoggora qaba jechuun waan biraadha. Garuu imiti Oromoo miti jedhanii haaluun gaarii. Namoota akkas akkasii kana miidiyaa kanarratti miidiyaan kun by the way PRIMELOGUE kun silaa dirree wal falmii ta'u ture. Namoota waa adda addaa yaada adda addaa qaban dhufnee irratti falmi. Namoota lamaan sadan tokko affeeree tole jedhanii deebi'anii didu. Malli isaan ittiin didan maal sitti fakkaate? Miidiyaan kun kan eenyuuti kan maalooti maaloo kan jedhu miidiyaa filatamaa miidiyaa arraba duwwaa fi itti isaan fayyadamu qofattu barbaadu lammata dhufanii chaalenjii gochuu hin barbaadani beekte nama waan isaan jiran abaluu akka jedhe piroofeesara abaluu akka jedhe obbo abaluun akka jedhe isaan jajaa oolu malee maaliif kana jettee nama konfiroontii isaan godhu waan hin barbaadneefitu dikilaayinii godhu. Namoota lama sadii wanni ta'etanii hin fudhatu takkatti yaadanii nama wajjin mari'ataniitu didu. Kanaan malee silaa falmiin kun isaanii wajjin ta'uu irra turaate. Amma wanti tokko yaaddoo biraatu jira. Yaaddoon amma immoo gaafa xinnoo wayyaaniin laaftu yaaddoo wayii ture jechaadha. Oromoota warra kana barreessan keessatti jechaadha. Who is next jechuutti kan eenyu kan itti aanu? Achiiti. Abaluu leelaa'u galabaanu leelaa'u gabsinu jedhee nama tokkotti jira bara isa tokko jedhee kanaaf akka gabsiitti nu lakkaa'e kanaaf wayyaan eega cabsanii booda Oromoo cabsuutti addeebi'uu jedhanii boo'u. Wayyaan cabsanii Oromoo addeebi'uuf jedhu kanaaf malan jira kan jedhullee hin jiru beeke.
akka debinen cabne namije du len diru cha wan soda turra kanabbo cha yo akka kana te kamgo na kanje yadon kun e setti e fureta marga ju mala yadon akasi kun malira o mama yadon akasi kun oromo hundu babretti yaddo ta wutura jira amma fakenya fi lola tigre fi lola mara kanje du tujira e motuman federala tigrayin chapse gara oromo te debe federation in kundi game Ethiopia ngara tokuma ada widuri tidebi tekanya tira ya dogu nuke se jira isin ya dogu abdu doctor mariko so ana kasiga aga fi gari anene ya do kanalle enqabu wonni ya do kanan qamne fi expectation in kiyabae once lahin arganna jede akada betillalu kana chaala demna jede wan yaduf birayun genne so level is wan na genne fi yadon qabu maf kana jede yojette anin amma hal Ethiopian case jirtu reform jede fudada reforming change wan jede mwajji mufasirna qara tijirtu ilal cha qara qabdu wan kale bektu akata tijira turra jijjira majechoda jijjiramne ammo always resistance ikab iba garagara qab karafe denu hadufu iban sunnini kamargaru kanin jechoda so kanarralle expectation i bro qabane yo bari ken haigo ne rakko achi jeladu fundawu cimata enu timudatu kanaka garaga fi keti dufufi namoni kozi irratti miti falmeni saniyam. There is no ideological argument hala bijetti su kesa de martu rat kunjiru policy irratti miti mormin kajiru sila kanata etin dufu sibolin haso ishun kanamiti am ishun jiru ishu powerity ishu angoti ishu ango kana kara ummata ummani oromo balla yo fudatte mal barbaade ummanni oromo mirga barbaade ummanni oromo kabajamu barbaade immanni oromo sabab sablemmi olin bitti Ethiopia jedamtutun oromon sabab sablemmi olin jiracho wogala makana ke setti miti ka egale enu setti mundendo bittumani sabab sablemmi ammatte akka America ke sawa kamagala New York titti jiratu naannoo oromiyaati kanamni hundi keessa jiraatu jechuudha kabajaadhaan walirraa fuudhanii walitti heerumsiisanii waliin nagadatanii walirraa daldalatanii ka jiraatanii naannoo oromiyaati ilmaan oromoo ni beeku kan ka biyya keessa jiran garuu amma haala jijjiirama dhufe kana keessatti yeroo gabaabaa kana keessatti humni TPLF qofa jechuun dandeenyu quba qabaadha namoonni siyaasa oromo geggeessan biyya alaa woggaa soddomaa barcumaa takkarra wajjiin taa'uu dadhabne ishuun kana amma ummata oromoo walitti nimnu ummanni oromoo ammatana walitti garagalee hagee walii kennuun deemu rakkoo wal rakkisuu deema oduu ofiyyuu bakka san qabate so kanaafi argumentiin amma jiru ishuu paawariiti. Issue powerii kana keessatti ammoo akka carraa ta'e mootummaan amma reformii qabate kuni luckily for Ethiopia, luckily mootummaa ilaalcha kalee irraa reformiin kuni it's deep rooted reform kan rakkoo jiru hubate jechuudha. Issue amantii, issue naannoo, issue gandaa, issue aangoo, issue kan hunda bad governance wan armandura ummanni kenne tirakata ture hundawu warra hubatutu aango kana qabate ni ceena rakkoon fedus ni jiraatani hubanna garu we have vision ilaalcha qabna gar ofafootitti biyyatana ni tarkaanfachiifna warra jedhutu dhufe warra kanatti resistance cimatu deemutti jira kanaaf namootiin ammo humna kana resistance kana afod abbecho barbaden oromos taani tigres taani amaras taani it's not a policy issue it's not ideological issue eriyota alam aka afan amara tijedamusan issue kanamiti
ishun ba esal pada gababada. I think motumman kun jabate reformi kana change kana rakko kana hunda uke sayo kalufutae rakko kun nida abate jeda. Ummani oromos armandura jede jiran. This is not ummata kesa grassroots movement team it rakkon against motumma de maru kana mali nargine torballa makesatti ummanni bahe sanga qale hola qale wan qabhunda kenne nanno oromia kesatti wan inni motumma kana cina dabate godar wan argaru grassroots problem ita udabu kana bekna torballa makesatti nama hunda birri qodani ummata yafne akanat so that is any yafne akanat in basis anamni so ba me bahes ijolletu bahe dubartitu bahe sinke jabatte bate wati jiru ana mazana unda bitani yunjiru america nafi this is not grassroots problem I think ummani oromos abdi qaba bitti ethiopias abdi qabdi jede fudada galatoma galatoma dr marcos adibrani garagetti nu fajira amma wana amma wanto ko jalamurriya saudan da nu rajirati diaspora ni qabzo oromo ke satti jijjirama yo kan reformi amma dufe kana keessatti qondi diasporati komiti qoda guddaa diasporani waggota waggota sadi afurdura tokkumma diasporan qabata ture media diasporan walitti qabate ori saatin abacha ture dubbin diaspora miya inisa bektotisa wantal pandure amma sadar kage didiga di buyarra ashburite namoni be kada tiyettu namoti nu gege so tiyettu wanna mi brango du fudani tintara wol male taganta oromoni tintar kan facchu dandaw kanati rafi waya kan jiran kan yada waya qabo to kuna mota dsa ummato hirirtu inargitu mutu hirirtu ndandame wanna mi ojetu rati tintaluda amma mo gadi boni ashburida abalu kana jere uniforme akasituffate akasittimannita e abalu yerudubatu kamna majibisiita namoto gurguddatu waaye nama personali namoto kodo lama dubata jirocha amani gamakodini baaye maka diaspora tikke sajirawangul diaspora gatiidab si sajir arra durani andugan sitima bara durani bara wali warra namajir wagata dia furdura for example omn ni motumma tori tikafale jami goda ture wadi rabusa ture uri baye tibatani ara motumma sana busu njiru gradually garu ofino busu fdema wana kaside matana wanu ma ummani be ko tokko wanu man umman ijana argaji ko tokko lakki atikanamiti tinjechu jechajure chana motu na motakase be kan njiru wallala njiru walum ke dadubat so amma kana tigadi bunkun nutos nutis qamade asporadi diaspora kana egirin diaspora kana malta ufdema adibranime umman oromo biye kesammo diaspora kana ra wanguda egutoko kana boda akkamini diaspora kana kabiti lalu kaba kanjeru me gamaketi wanjitu barbat egai waligala diaspora ni qabso bilisum oromo kesat qoda gudda qabacha ture garu qoda yero qabacha ture kana ofifu waligale kayo policy mesakama bafate irratti waligale hintur abumti akuma bektan amni siyasa tokko akkan gafatte kan bekamu gaddabil sumaro boda innu gara me qatta kaccabe ni bektu lamafumo yero addadda waye biye sana akata tademamu akata motumma jaramu danda amu oromo leadership congress jedamesi wanta addadda ratu jetama ture sananisi imilkofni calqaba diaspora ni wan hojjetu keisatti ofifu imilkofni ofifu waligale bakka tokko ta'e yaderatti waligale walin ademun dande kanaf isabiyaratti jijjirama fiduun danda'u jechuudha. Ofiifu ofiin taane, ofiifu waliin hin adeemne, ofiifu waliin hin hi'anne. Kuni ragaadha. Waan Dr. Marcosii fi ani gaashaa dhiyoo dhufeen beeku garuu Dr. Marcosii fi Botoleeraan egaa waa wajjin turre, waa wal beeknu qabsoo Oromoo keessatti. Ofiifu waliif hin taane jechuudha. Kabiraa isuma asitti baratamedha. Kan amma argaa jirru
isuma hawaasa keessatti baratame, isuma qabsoo keessatti baratamedha. Nama waa dubbatu, nama waa beeku, nama waa hojjetu maqa balleessin asuma keessatti dhalate. Kana qabatee saba bal'aa sanaan adeemuu hin danda'u calqaba. Abbiin keenya akka dhaabaatti calqaba waan qabanne sana qabannee itti milkoofne biyyattiin galle. Kana beeka. Diyaasporaan kun waan uummata sana irratti. Waan adda biraane maqa balleessi waan jedhu yeroo tokko tokko hin kaafta maqa balleessi jechuun. Biraaneen biraanii galatoota jedhanii waamuun maqa balleessidha. Waan ati dhugaa dhaafate dhaabbattu tokko. Argitee fakkeenyaa fi waan mootummaan gaarii hojjetu gaariidha yoo jedhanii. Biraaneen kana gaariidha jedhanii dubbachuun maqa balleessidha. Maaliin maqa balleessitti fudhanna waan namni namaan jedhu kana. Maqaa yoo si tolchanoo biraaneen waan gaarii hojjette jechuun dhufanii ta'uu danda'a. Kanaaf akka kana maqa balleessidha jennee fudhachuu dura jiraatame kanatti gidduutti interaabsii gochuu koo dhiifamanaa godhi. Maqa balleessii gaafan jedhu balleessuun isa birhaaneedha intala Oromootii qabsoo Oromootii farsa kaffaltitti ani miti kan maqaas balleessan. Birhaanee dhumaa ishee beekan ishee isaan keessa turteessanii nafxenyaadha. Nafxenyaan sunis immoo akka Oromootti hikkaansa Amaaraa jechuudha yookiin sabaan Amaaraa jechuudha. Balleessi miti kun maqa balleessi miti soba malee kijiba hojjetanii isaantu maqaa of balleessaa jira malee an kana maqa balleessitti hin fudhadhuan. Dhuguma kun wanneen akkasii kun geeddaramuu danda'u irra jiraata. Kijiba hin kijiban malee maqaa si balleessan miti. Soba waan hin jirre sobu haa jennuure. Eeyyee kijibu. Soba kana waan hin jirre sobu waan hin taane kijiba baay'ataa. Yoo namni tokko kijibaan yaannisaa kijibaani dhayi qeeqama. Yaannisaa suni dhugaa ta'ee osoo jiru. Yaanni inni lafa kaa'ee suni irratti hojjetamootoo qabu kijibatti fidanii akkuma tettee gara kijibatti nama rukutuutu jira jechuudha. Abuma keessattuu, hawaasuma keessattuu. Kanaafi maaliif jijjiiramni kuni milkaa'ee hoo jenne? Jijjiiramni kuni warruma biyya jiran, warruma nuti tuffachaa turre, warruma nuti isaaniin lolaa turretu isaantu jijjiirama kana harkaa qabaate, isaantu irratti hojjettee isaanitti milkaa'ina kana fide. Nutti fakkaata waan nuti finne nutti fakkaata. Nuti hin finne. Osoommaa nuti jijjiirama kana finne irra ta'aate, nutu silaa warra wajjin qabsaa'eetu yoona aaraati kiiloo keessa murtii kennaa jira. Rakkoon guddaan har'a diyaasporaan afaan faajjii sana keessa jiru yookaan sobaan uummata tasgabbeessaa jiruyyuu maqaa gara balleessaa jiruyyuu kanadha jechuudha. Waan ofii keenya hojjechuu hin dandeenye ofii keenya kanatu biyya baasa kanatu biyya ceesisa jennee irratti walii gallee fur'annee sana hin galle. Xiqqaatnee gad xiqqaannee saba bicuu kan kana dura Nikolaasaa nu hiyyataa baatee wajjin dhaabbachuun keenya waan of harkaa hin qabneef jechuudha. Injifannoos of harkaa hin qabnu akkatti injifachuu dandeenyu sanallee of harkaa qabaachaa hin turre. Yoomoo ilaalle diyaasporaanii rakkoo geessuu danda'a. Diyaasporaan rakkoo siyaasa biyya sanaa keessa irratti wanti nu godhu hin jiru. Uummata sanatu, uummata keessa jirutu rakkoosas fudhachuu danda'a. Kan fakkeenya godhachuu qabnu hiikaan siyaasa Oromoo achuma keessaa ka'e. Tiim lammaa, tiim gadduu ani gaafa ka'anii achuma keessaa furmaatatti fidanii jechuudha. Isa keenyaa miti kan fudhatame. Xaarii keenya miti kan wayyaanee bakka tuchoose. Warri achi keessa jirantu, warri sirna sana keessa jiru, biyya sana keessa jirutu jijjiirama kana fide. Ammas diyaasporaa miti kan jijjiiramni kun akka inni milkoofne taasisaa jiru. Olola diyaasporaa miti. Ammas TPLF fi sagantaatti TPLF biyya sana shororkeessisuu fi jijjiirama kana guufachiisuudhaaf lafa keessee qaattaroota moo warra taatoota kana bakka bakkaa fudhattee isa Walaayittaa keessas fudhattee, isa Sidaamaa keessas fudhattee, isa Oromoo keessas fudhattee, isa Amaaraa keessas fudhattee taatoota ishiidhaaf hojjechuu danda'an. Shororkeessummaa isheen karoora lafa keewwatte sana bakkaan ga'uu fi danda'an sana fudhatteeti hojjechaa jirti. Ammas kanaafidha jijjiiramichi kan guufuu ta'ee jiru. Diyaasporaatu akka jijjiiramni sun mulkoofne taasisee miti.
isaanuma keessa ammas biyyuma keessa jechuudha. Diaspora miidhaan inni fidu yoo jiraate sobaan kan isa dhagahu, kan isa ordofu sobaanii bakka ballee haga ta'e gufachiisuu danda'a jechuudha ummata. Sobaan akkuma sila kana dura jedhe otoo dimokiraatawaa, federaalawaa, poolisii akka arginetti miidiyaa kanarraati kan waan nama tokko nama taasisuun qabu jechuudha. Poolisiin amma uummanni paartiin badhaadhina yookiin prosperitiin hin qabatee deemu yoo laalla ta'e uummanni akka baay'ina isaatiin akka bakka bu'ummaa argatu. Isa kana duratti beellee sababi cuuba akka buutee teessoo qixxoo qabaatte sana hanqiseeti baay'ina namaatiin akka ta'u. Afaan federaalaa nuti afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu inni qabsaa turre. Isaan afaan federaalaa sana afaan Oromoo qofaa biti afaan shan godhanii jechuudha. Waan uummanni sun barbaadu waraqataan lafa kaahanii akka karooratti lafa kaahanii ittiin adeemaa jiru. Sirna durii waan agarsiisu takka hin qaban. Garaagarummaan nuti arginu hoo jiraate qabataman hojiidhaan keessa taa'anii rakkina ummataa fi rakkina biyya sanaa ilaalanii sagantaa talaqatanii dhufaniiru jechuudha jarri kun. Nuti immoo sagantaa ololaa malee sagantaa dhugaatti biyya sana ceesisa ni fayyada isa jedhu sana fuunee fi deemaa hin jiru. Hojii qabatamaan kan agarsiisaa jiru warra biyya jiru jechuudha. Galatoom. Adda biraan galatoom. Injiinar Gaashaw gara keenya dhufaa jira. Gaafiin wal fakkaataan si gaafadha. Dhiiga kana ta'ee akkaataa Adda Biraaniin anis dubbaddee Adda Biraanii sitti keesse kana waa'ee daasporaa kuni amanamummaa isaatu argitee maalif bu'aa yookaan gumaacha daasporaan biyya keenyaaf godhe jijjiirama dhufeef godhe salphaa miti jenneerra. Kanarraan kan ka'e daasporaan amanamaa ture jechaadha. Miidiyaan daasporaas daasporaanis amanamaa ture. Amanamummaa sana amma qabaachaa hin jiru. Kanaafi uummanni waan irraa eegaa uummanni akkamitti dhaabname waa'ee daasporaa kana uummataani daasporaa kanaan dura uummata tokkummaadhaan uummata cinaa dhaabbataa ture amma garuu gadi bu'ee waan hin taane odeessaa jiru kanuma inni qabu iyyuu hin qabdu ittiin jechaa jiru kanuma inni ijaan argu iyyuu lakkii inni natargitu sun kan hin barbaadu miti sanan fudhatiin kan jedhu kan kijibu sun akkamiin ilaalu qabamee uummati Oromoo biyya keessa uummati biyya keessa daasporaa kanarra maal eegaa maal argachuu danda'a? Okay, galatoomii Butuleera. Ani kan jechuu barbaadu akkuma duratti jedhe wanti guddaa kan beekamu isaarra jiru jijjiiramni kun kan dhufe akkuma Adda Biraan jettetti tokkoffaa ijoolleen Oromoo harka duwwaan itti duute. Lammata immoo warri amma aangoo jiran internal struggle godhanii wayyaanii irratti structure isaan uumanii ta'u wayyaanii irratti kan itti dulaa turan fuulduratti wanni hundi ifa ba'uun isaan oolee tana yaada. Akka guddaatti qabsoo guddaa kaffalan isaanis jechaadha. Obbo Lammaan yeroo baay'ee jedhee jira. Lubbuu keenyatti qabsiisneetu waan baay'ee keessa dabare kan jedhu sun dhugaadha. Akkana goode jenneetu isaanii waan hin dubbanne malee jechaadha. So waan kana ta'eef jijjiiramni sun kan dhufe piraaktikaalii qabsoo ijoollee fi warra mootummaa keessa jiru akkuma jiru ta'e warra diyaasporaa biyya alaa jiru immoo koominikeeshinii wajjin wal qabatee waan seekireetii ta'e biyya alaa biyya keessa garanatti ergamee fi isa booda immoo miidiyaa gubbaarratti waan baay'ee hojjechaa ture. Ani akka kiyyatti jechaadha. Addunyaa kana gubbaarra hoo jiraannu the most expensive thing deemisnee waliin arganne lubbuudha. Namni ijoolleen Oromoo lubbuu isaanii kan wareeganii bakka kanaan dhuga'anii nama tokko gammachiisuudhaaf himuuti. Mirga isaanii keenya jedhanii kan itti amanan waan irraa sarbameef isa argachuudhaaf isarratti dulaa turan jechaadha. Kanaaf jijjiirama san keessatti ani akka kiyyatti ga'een diyaasporaa 10% yookaan 5% caalu jedhatanii yaada. Akka kiyyatti jechaadha. So kanaaf warra biyya keessa jiruu fi warra biyya ala diyaasporaa hoo walitti yoo madaaltu jechaadha. Sabni keenya warra diyaasporaa irraa kan eegu wanti guddaa gargaarsa jireenya isaa jijjiiru mirga isaa amma inni humna isaatiin onnee isaatiin deeffatee jira. Nurraa kan eegu yaada haaraa qabnee fi deemne
jireenya keessa jiru kanaaf jireenya isaa akka jijjiirru barbaada malee asteenyetu ammas kaleessas wanna walitti itite wanna jabaa tokko bu'aa guddaa kaleessas finneef harras wanna gonneef waan gonneef hin jiru jechaadha. Maaliif akkas jedhe? Harra bakka geenya kana oduun ta'e waggaa lama nuti jira jijjiiramni kun eegaa dhufe jechaadha. Sabni wanta baay'ee nurraa eegaa ture akka diyaasporaatti jechaadha. Addunyaarra Awustiraaliyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Kanadaa, Middle East diyaasporaan Oromoo baay'ee lakkoofsi keenya baay'ee guddaadha. Engadda diskashii tokko gubbaarratti maal jedhame addunyaa gubbaarratti akka saba juushitti tokkummaa kan qabu hin jiru jedhama. Maaliifin wareegama guddaa, aarsa guddaa addunyaa kana gubbaarratti waan kaffalaniif sabni rakkoo guddaa keessa dabre tokkummaa isaa ijaaruudhaaf baay'ee salphaadha. Warra biyya keessa jiru dhugaadha. Gadi ta'ee ta'u wanna siyaasaa yaaddee tokkummaa ijaaruudhaaf yeroo hin qabdu ta'a. Garuu nuti biyya alaa kan jiru ilmoon namaa bakka ga'e kan beeku, ilmoon namaa akkamitti akka jiraatu kan beeku, civilization yookiin immoo guddinni jechuun maal akka ta'e kan beeku, itti jiraachaa oduu beeknu at least qarshii illee humnaan illee gargaaruu baannu waan jabaa tokko sammuudha walitti dhufne akka Oromootti walitti dhufne at least tokkummaa isaa illee ijaaruu dandeenyu jechaadha. Kanaaf sabni keenya kan yaadu sarara jiru jechaadha. Ani namni tokko beelofne namni sun deddeemee anatti akkanatti beelofne akkanaa taanee oduu ta'een kanatti mul'isa irra jiru akkanatti beela kana keessa baana jedhee namatti hin barbaada. Sabni keenya diyaasporaa kana barbaada. Waggaa lama kana kan dabra kana keessatti maal argate nurra dhugaan jedhaa. Yeroo hunda madaa keessa dabarre hanga har'aatti nuti duubatti deemee waan duubatti dabarre sana asirra jechaadha. Ijoolleen rakkoon hin jiru duunee kootta galaa jijjiiraan hojjechaa jiran warra biyya keessa jiran jechaadha. Kanaaf sabni keenya nurraa siyaasaan barbaadu, nurraa kan barbaadu gargaarsa. Kana kennu hoo dadhabne immoo dhugaan jedha. Ammas ta'u sabni keenya ofitti deebi'e mootummaa jiru kana wajjin gaafiisaa maaltu naafe? Mootummaan kun maal nu kennuusarra jira? Eega tasgabbaa'ee yeroon hamaan kun eega dabre booda mootummaa kanarra maal eegna kan jedhu sabni of qopheessee isaaf of qopheessuusarra jira malee diyaasporaan yoo danda'e jireenya saba keenyaa jijjiiru isaan alatti yoo danda'ame immoo saayinsii siyaasa kan bilchaate addunyaa kana gubbaarra jira. Ikoonoomiin kan bilchaate addunyaa kana gubbaarra jira. Yaadni bilchaatan addunyaa gubbaarra jira. Yoo dandeenye isa walitti finnee sabaaf kennu tokkummaa ilmoon namaa tokkummaa yoo ijaaran bakka ga'an waan ijaan agarreef tokkummaa san asitti ijaarre meenuutu walitti dhufnee Oromoo haa ijaaru duraan dursineetu. Lammata immoo Oromoon abbaa dimookiraasiiti, abbaa gadaati jechuun wal dhageeffachuu, tokkummaa ijaaruu, waliin mari'achuu jechuudha. Waan san oduun godhin sabarraa kan eegaa jirra jechaadha. Kanaaf sabni wanta guddaa ofitti deemee mootummaa wajjin hojjechuu qaba jechuun barbaada. Galatoomii. Galatoomii Jireer Gaashaa. Daqiiqaa muraasan nuaf, daqiiqaa sadiin nuaf sagantaa kana fituuf Dr. Maariikoos Adda Biraane waa'ee diyaasporaa kana irratti mee dhaamsa uummata biyya keessaaf qabda gaggabaabsaatiin nu himaa pliis. Ani diyaasporaa irraati akka diyaasporaatti uummata Oromootiif wanti ani dhaabu hoo jiraate kan siiniif tolu kan hiree keessa murteeffatu isin afarkaa qabdu harka keessanirraa qabdu bakka bu'oota keessan amma masaraa mootummaatti kan jiru nama keessan waan barbaaddan afaan keessanii deemtanii gaafachuu dandeessu. Bakka bu'oota isiniin bakka bu'anii mana maree jiranis deemtanii gaafadha. Kanan sin barsiisa. Asitti rakkoo qabnu mootummaarraa hoo qabannu, seerarraa hoo qabannu bakka bu'oota keenyaa gaafanna. Isinis kana gochuu qabdani, kana barachuu qabdani. Warra siyaasaarra deebiin eegina. Aangaa'onni siyaasaa taayitaadhaaf wal lolu. Isin aangeessuufii miti. Ofiif masaraa mootummaa galuudhaaf kan isaan wal lolaa jiran. Isin of aangeessa. Ergaan koo kan of aangeessu isinidha. Of aangeessaan jira. Galatoomii. Dr. Maariikoos.
Botolera, why diaspora kana daqiqa sadina anjette? I don't know how to do it. Akola kanu me bar tokola ka kabdu Dr. Marcos me. Well, itu diaspora kana akian akitlalu barbanu discussioni barbada. Diaspora kuni umata oromoti diaspora kuni yombiya bae. Enu diaspora maf biya bae. Kajet ulalu tunu rajira. Diaspora kuni bara TPLF kabiya bae. Bakatet biya bae. Bishan umate biya bae. Gidira TPLF databe biya bae. So senan ammo biya Ethiopia TPLF induratille yo ilalle ummani oromo rakko gudda kaysa darbe jira. Argitani sena bada heddu qaba. Soda qaba. So amma ummani diaspora jennu kuni shakki qaba. Shakki inni qabu kana clear one ta'uu qabutu jira. Biyya keessan jiru as jira. Ammo these bad apples, warrumman biyya keessa planan strategin wayyaan itti fayyadamaartu, hunna diaspora kanalle akka nagaa hin qabaanne marzii sannatte namoonni hagaan bitamani yookiin ummata kan afanjaajessu irratti rakkoo isaa kaduriisanis waan beekaniif. So that is has one beckoning. Isa tukani ummata diaspora akana dina godanit akkat abate atta. Tigre alaba tigre abate akkanit abatu warra godaran tujiran male ummani diaspora akun guddinna biya Ethiopiaatif guddinna biya Oromiaatif heddu barbaachisar. Diaspora akana isyabruo tilalu tinurra injuru. Atagaru rakko jira. Discussioni kana balina tilalu tunurra jira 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 jira. Anini, diasporani umata biyasani ijaru. Mati biyasani san kesat yero amma kana kesat anini 1990 biyabaye. Diasporan bi ala bakate ufu ka egale haga ambaye woga torba amboda. Akazi. Jara nakabeku nurra jiru. Matin amma diaspora afir ala ankamne njiru. Diasporani ka intuk amnenjiru, kan gargar amnenjiru, kabulan jirrenjiru. Kanaf, diasporan kunille victimi da jedefuratan, biyasa kan gargar. Motumma isa wajin akan tabanne, misoma biyasa kan gargar. Ummat isa rakkoke isa akan bafne. Haat isaani ibidda isin afuftujala akan bane. Argitani, sirna TPLF fitin, namoda tokotok koni ajajamani dalagajirani. Anis warra diaspora titi more emphasize ka godu barbadu. Diaspora nuhunna. Akka warra juush biya kana jiru siyaasa biya Israel ille warra biya kana titu gudda wanno goda. Nus siyaasa biya kena kesa wanni nrogaan jiru. Garu hubacho tunurra jira. Entu biya sani fayda ka waka jiru. Lalu tunurra jira. Kanaf warri biya yiro kanat diaspora ra marzi tu darbamu jira. Marzi ammo ummata diaspora timiti namota bitamani biya kesatille de mana makalara santu astaani biya qala jedarani kun video on one at the adatini worabame one isinis daga hajirtani namota kanini dagahina biya kesan ijaradda biya kesan siyasa biya kesanitit misoma biya kesanitit abata a kajedu damiche qaba issue diaspora garaboda det I hope you robra batinna tdebna de abdika Galatoma Dr. Marcos, Uguma, Diasporani Enu, Diaspora Noromo Enu, Yom Rufe Diaspora de Kanjuru Matature, Matata den de Robrasovna, Ara Sagantakin to Yerokin to Gabapati, Equality Devina, discussion in Suni, the Marian Kunit or Valiti, Itumafufa, Yerokis and Igalatoma, Namon Nibirale, Namon Niwani, Amanuas of Nurati, Morbika Manile, Falmu Barbad and Le, I Yodu Fanin, Wadinin Falmani in Afera. Walta jingenya banada duga asomna namiduga anka bayu sulu fe asom wal palmu dandenya diaspora no digenu amsinu emma barban diaspora arab sumiti malif nu le diaspora arab sumiti diaspora te kesumiti garu yero amati wanu matakenya barbaachi surati amsa diaspora ra akkamale darbu kanara matako fo igatu fi kanu damne sakani robrati debina dr marcos bakuto adebrane galato apo ngira gashaw ida anis toleran yero bra mare brati wali tribina yero wali wetin kaban ne fitugale to manjera ulfada haye naga wali tno adebis